Sana inyoka esa duftani waaqayyo asitti maal isin hojjete? Ko shukkarin kaati. Ijoollee tu asirraa yadii keessummaadha dubbisuun feeraayyuu ijoollee asitti na dhukkubeetu amma asitti dhufee galanii sanbata torban harka isaatii booddee soddaan koo asin fidee dhufe kadhannaa akkumatti kadhatame malee qobaatti wayii kadhannaan kadhatamne nangalee ammas immoo arbii kadhannaan dhukkubsataaf jedha jennaan na dhufee gaafa arbii roobii eeggaddachuudha amma asitti na dhukkubee na nyaata dugda koo kana keessaa na dhukkubaa kaleedha amma yeroo man dhufee bakka koo taa'e sana tasuma bakka yeroo man taa'e bakka kadhannaa kadhadhee jedhu bakka na keessaa hibbade. Idduma seentanii? Eeguma asseene kadhadhee bakka kadhannaan asirraa jammarame na keessaatii godaane maqaa Waaqayyoo. Fidaa Yesuusi. Haleluuyaa. Kananya fayyee amma bakka eegasii qaaxaa hin qabu. Eessaa dhufte? Gandi koo tulluu sakkootaan jedhama aanaa baakoo dhufeeti. Baakoo jechuun maaltu si dhukkubaa ture? Waggaa meeqaaf sirra ture? Dura TV dhukkubsadhee hundi koon ta'e kun jechuudha. Ta'e sirraan akka qabatanii dura TV dhukkubsadhee taniini Finfinnee dhaqee Finfinnee akaanii achii gadi gara ganda kootti naa barreessanii tibbee laga roqqee duwwaa tokkotti achii qoricha sana ji'a 8 fudhadhee ji'a 8 fudhee yoo qoricha kana bitte kootu ilaala ginaan jedhan Finfinneerra amma isaan qoricha sana ji'a 8 fudhadhee ji'a 8 fudhee naa kenna waraqata nan deebii naan jedhanii jennaan bakka fayyitee akka jedhaniitu achi kana dhoowwatan. Amma meeqa sirra ture? Waggaa meeqaaf sirra ture? Waggaa 20 ta'an. Waggaa 20 guutuu maal gochuu dandeessu? TV naan taa'e waaqayyo maal akka dhaqqa. Maal gochuu dandeessu? Ani moo amma galii maasiyaa waa galee waa gochuu danda'u. Nuti yoo baala galii eeguu bakka. Kaleenis. Kaleen amma garuu narraa godaaneera maqaa. Gadi jedhaa hojjetaa nutti agarsiisaa eegad. Illee fidaa Yesuusi. Haleluuyaa haleluuyaa. Waggaa 20 jechuun salphaa miti. TV beektu waggaa 20 guutuu kalee akkasuma gadi jechuuf hojjechuu hin danda'u. Jedhanii amma garuu akka hin barbaadetti addasitti gaafa roobinaa kadhatame gadi jedhee hojjechuu hin danda'a jechaa jirti galateeffadhaa Yesuusi. Galateeffadhaa.